Maal si godhe Teediin? Rasaasa sitti dhukaase? Si hidhe? Si saame? Yoo qoy gaafii gaafii girrisoche ka si hidhaa jiru Teediidha? Ka si ajjeesaa jiru Teediidha? Ka abbaa kee ajjeesaa jiru Teediidha? Ka si saamaa jiru Teediidha? Ka mana sirraa diigaa jiru Teediidha? Ela dhimma Teedii dhiisi. Teediin waan duraan hin jedhin haarawatti wanni inni jedhe hin jiru. Teediin bara wayyaanellee mormaa ture. For example, memoryn keessan waa search godhuu hin danda'u. Eega yaa jettanii ka yaada yaada bayanna girrisoche. Memory keessantu waa yaadachuu hin danda'u yookiin dhaloota TikTokiti malee isinii warri gaafa wayyaanee active ture hin beeka. አስራ ሁለት መርፌ አይሆንም ማረሻ jedhee sirba baase isinitti hima. Teediin. አስራ ሁለት መርፌ አይሆንም ማረሻ jedhee sirba baase. Mallasaan hin hiite. Mallasaan hiite. Hin dhukkubsate, mana hidhaa keessatti. Dhukkubsate. Kazaan gaazexeessa wayii Mallasa gaafii deebii godheefiti. Gaafii deebii godheefi, "Obbo Mallee, Teedii Afroon dhukkubsateera. Waa'ee Teedii Afroo ምን ትላላችሁ?" jedheen Mallasaa gaafatan. ከአስራ ሁለት መርፌ አንዱን ይወጋ jedheen. ቀላል ይመትላ ሲገላ miti. ከአስራ ሁለት መርፌ አንዱን ይወጋ jedheen. አለቀ ደቀቀ አለቀ። Dheengadda gaafa minleemillee አበባየሆሽ ለምለም አበባየሆሽ ለምለም jedhee baase. Minileem si gaba. አሁን eeguma isin saphii yaaftanii, areeda yaaftanii, harma dhadhaabdanii biyya Arabaa deemuu kaatan jechuu. Dhiyooma kana. Dhiyooma kana waggaa 16 har'allee ababaayyoo ishii baase. Masqala addababaayii kanatti. Nuu gaaftan Finfinnee jirra. Poolitikaa ምናምን ammallee mallataa gaafatan. Waa'ee sirba Teedii Afroo amma baasee kana ምን አስተያየት አላችሁ jedhaniin. Malleedha biyyoon itti salphattu. Mallee እኮ አንዳንዴ ጀግና ናት። እኔም ያሳዝነኝ jedhe ወንድ ልጅ አበባዮሽ ብለህ ስትዘፍን ነው jedhe malee salphumatti አለቀ እኮ። ያቀነቅነው abbaan barbaade haa sirbu. Ani abbaa biyyaatu ufiin jecha, ani abbaa ilmaan abbaa gadaattu biyya bulchaa jira ufiin jecha, wanni ati sirba sodaattuuf maali? Saaruu ka Iraan sitti darbe na al tush udda kaleeti mana keessa fiidee dhudhuuftu rasaasa sitti darbamaaraa jedhe barko. ምንድን ነው dheengadda wayyaanee qilee keessa oofne likkii galchinee ምናምን warra waggaa 27 nu gudeedaa ture jedhaan turre. Maaliif sirba sodaattare? Ati wal ajjeesaa, ofii keetii wal saamaa, afaan tokko dubbachaa, ofii keetii wal hidhaa, wal gudeedaa, jaartii wal jala gudeedaa, ilmoo wal jala gudeedaa, qabdee birrii miliyoon hawaalaa wal buusisaa, wal rashanaa, wal saamaa, manarraa wal buqqisaa, mana walirraa diigaa, ormi akka diigaa, ofii keetii wal saamaa, akka ormi si kabaju barbaaddaa jechuudha. Ofii keetii mataa keessa wal dhiitaa, funyaan wal cabsaa, wal duguugaa, gocha suukaneessaa takkaa biyya san keessatti raawwatamee hin beekne afaan tokko dubbataa walirratti raawwataa, akka ormi si faarsu barbaadda. Akka isin wal gootanii silaa bar ormi halkan tokko isin bulchuu qabu biyya san keessa. Waan waggaa 8 kana isin wal godhaa jirtan. Oromoo malee jira kan namni qansiraa hojjetu hin dheebodhee bishaan naa kennaa jedhee jaartii isaa gaafanaan, akkami jaartii tiyya bishaan kadhataa jedhee akka bofaatitti mataa keessa tumu Oromoo malee agarree, sirna kana keessatti malee agarree. Oromoon hammataadha. Oromoon saba gara laafessa. Oromoon yoo bishaan gaafatan aannan namaa qica. حبيبي, obboleessi kee yoo dheebotee bishaan si kadhatu akka bofaatitti mataa keessa tumaan jirtu. Waan akka Oromoo addunyaa kanarratti kijibdu. Gandaa fi gosaan wal qoodde, yoo namni ganda isii aangoon qabatin hin ta'uuf, yoo namni aangoo ganda isii siyaa hoogganaa hooggansa hin ta'in hin ta'uuf, yoo namni ganda isii maal hin ta'in hin ta'uuf, maa kijibda, maa afuuftan? Ormi maa sii godhuu qaba? Ati maal wal godhaa jirta? Ganda ganda keessa chireemtee laltu biyaansi biyaansi ka aangoo irra xiqqaa milishaan maal maatiif abbee maal godhaa jira? Maal si godhara? Keetii garaa walii laaftu, shira walii shirta, qottee wal ajjeesuu barbaadda, boolla wal buusuu barbaadda, yoo qabde akka diinatitti wal cafayxa, raafamatu takka malee akka hin taane wal godhaa. Ebalu sirbee nu baase, sirbaan nu buqqise. Biyya tamtu sirbaan diiggame? Eenyutu sirbaan du'eme? Maaltu isin iyyisiisa? Maaltu isin iyyisiisa? Kabajaan manarraa eegala. Siyaasa namu siyaasa garagaraa hordofuu mala, Oromummaa keetin walii raafi. Garaa walii raafi. Gara rahmata onnee keessaa dhabdan barikko. Nu malee jira, Oromoo malee jira ka doktora waggaa 40 haawwata ummata isaa tajaajile, durriyyee Oromootii fi kamannaaraa keessatti qabeetiin akka bofaatitti mataa keessa nama 10 hin tumu. Hin jira. Wanni akkasii Gondaritti ta'e, Goojjamitti ta'e, Baardaaritti ta'e, Asmaratti ta'e, Sumaaletti ta'e, Dabuubitti ta'e, Oromoo keessatti ta'e miti. Miti. Maayet eessa eessatti maaliif afuufta? Maa kijibdan? Oromoo malee jira akka hayyuu fi duubatti hidheetiin hin rashanuu jedhe barko. Oromoo malee jira akka artistii ofii ajjeesee gumaa baafatuu dadhabuu jedhe barko. Haa sirburee ormi. አንድ ነጠላ ዜማ እኮ ነው ተለቀቀ። ሚሳኤል አዲስ አበባ hin darbamne. አንድ ለአንድ ዘበባ ለአንድ ነጠላ ዜማ ይሄ ሁሉ ጩኸት። Amaariffaan isin raggaxaayu akka uummanni isin tuffatu. Xisxin bis jedhaa sana booda waa'ee Teedii Afroo jedhu. Wallaahi, Amaariffaan bittin isin godha. Akka uummanni nu sodaatan jedhee isin kora. Ni takkitti hin dallan dubbadha. Walii gala, walii gali, walii gali, walii gali. Anamma international ነው. Amaariffi na biratti በጣም international na jala ta'ee dhaggeeffatan. Likki likki keessan isinitti hima. Wallaahi. ውሾች tasmaama. Ani hawwiin kiyyaa Oromoon ka muka jiru, ka ala jiru, ka aangorra jiru walii galu. Walii galtee keessaan barbaada. Akka ilmoo hiyyeessaa isin darartan hin barbaadu. Akka miskiinni reebamu hin barbaadu. Akka haati hiyyeessaa ajjeefamtu hin barbaadu. Sini gala miti. Bar isin ummata wal ajjeese, reeffa harretti wal fe'ee, magaalaa keessa guyyaa oofaa oole, halkan bineensa wal nyaachisu bar. Gaddeemtuuwwan. Ormi akkana wal hin godhu. Ormi yoo aangoo qabate si gidirsa. Atillee yoo aangoo qabatte waluma gidirsa. Wal malee hin dandeettan. Rakko mee ilaala amma. Oromoon akka sabaatti wal dandeetti. Kutaa yoo wali kaatu wal dandeetti. Gosa yoo wali kaatu wal dandeetti. Amantii yoo wali kaatu wal dandeetti. Mee ormuma isin dandeettan tokko fida. አንድ ሰው፣ አንድ ሰው አምጡት እስኪ። Namuma isin miidiyaa kanarratti loltanii mootan fida asme. Namuma Oromoon loltanii miidiyaa kanarratti moote tokko fida. Ufii keessanii wal kuffisuu malee. Eenyu abbaa keessanitti duultanii kuffiftanii beektan? Ka jaraa fakkeenya isinii kaasa. Yoonii waggaa meeqa Oromoo arrabsaa bahe, duguggaa sanyii irratti labsaa bahe, Hacaaluu akka ajjeesisuuf irratti caffaraa bahe, gaafa Hacaaluu ajjeefame kaawwan illee Jooriin faallee itti deggame jedhe bar.